Haadhallee dhufee jira. Ana nadhibu dhufuuni madaamin gara naddabee gara sarkaa dabee harkumaaf bararee sinii dhufa. Haadhallee hoo dhufu wallaa utuu baroota ciccimtuu anaaf cima. Bakka namni hojjetu tokko namni hojjetee abjijjiira tokko anaaf cima. Dubartillee haa ta'u dhiirallee haa ta'u utuu bichaanii miti waan tokko tokkooni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunu hordoftoota kiyya qaqqaaliif gaggaarii wasinin ja'a. Hedduunaaf galatoomaa warra jajjabaadhunaan jettan faamiliilleen guyyama guyyaan eda'aa jirra. Inshaa Allah rabbiin jedhe kan miliyoona taana mana zaaraatitti dubbii qubna garii waan qubna garii rabbiin nama hojjetu nu haa taasisu. Maaliif ana bicha miti ka hojjetu wanna an balleesse tokko immoo jalaannaa himaa akkasin na jajjabeessaa isanin ja'a hoo hadha gara dhufeefitti deebi'e jechuudha. Eegalan sin galateeffadhe eegalan nagaa sinin jaa sinin ga'u sin jaa khalaas waan kana ta'eefi ijoolleen tun hadhaa waggaa tokkoo fi ji'a lama milkaanii jechuudha. Hin baay'ate garuu hin baay'ate maaliif baay'ate yoo mikinaan isaanii waayifaa hin qabanii wanni irratti hojjetan hin beekanii deebisanii zim jedhanii utuu barataan jedhanii zim jedhanii banan akkuma nuyi jechuudha. Anillee barkit utuu barataa jedhee zim jedhee banee malee wanni itti hojjetu kafaltiinaa kafalamu maal isaa hin beeku ture dura sinii galtee miti. Garuu dubbiin akkasii miti dura barnoota barbaachisa wanni martuu akka madaamiin afaan isii wallaalee gamana gama sooluun jette gamana taane sana agartanii akkas dura barnoota fudhannee wanni xiqqollee haa taatu caafisan qabannee deemuudha. Mutuufiin kun hojjenne maaloo hojjennu nu awwaaxa. Oomaan nu hojjetin immoo nu awwaaxa'u jennee sanillee irratti ilaalcha guddaa qabaachuu qaba sinii galaa miti. Dhugarbii haasofni kiyya akkam siniif galaa jiramoo maal jechuu barbaade sinii galaami fakkeenyaaf wanni hojjettan tokkoon firaankii maal ka hojjettan kun maallan isaa irratti baay'ee dhiqqishuudha. Garuu immoo waa'een iddii haa ta'u waa'ee waan tokko haa ta'u isallee mee addatti qabadheen dhufa. Maaliif anillee waan dhagaye waan doktora irraa dhagaye tokko wanta akkasiin dhossuu jedhaa barriin fidaa foormishinii gamaa gamanaa guuree jechuudha. Akka dhagayetti foormishiiniin jechuudha nama waa'ee kinoo bakka piraankiin kun bexaam itti gatiin isaa gadi bu'aa hundarraa gadi bu'aadha. Garuu yoo sanumarra olirra bu'eetiin kinoo biyyi makiinaan ofoo kirkir godhanii miti akkas waan ta'eef qaqqaaliiwwan tiyya jajjabaadha. Nullee bootaa kana hin hanqannu ima genna asitti ilaalaa silkii sin afoo qabaa jira. Silkii kana namni hin qabne hin jirtani sin hin jira. Gizee baay'ee silkii kana bargeet hundi keenya silkii kana fayyadamna. Rabbisaan singiin ani baay'inaan ka argu ijoollee harkatti illee iPhone illee qabdanii hin jirtani. iPhone mitiin waan feene godhuu dandeenya. Nama waggaa tokkoof waggaa lamatti waan feene jijjiiruu dandeenyu garuu gufuu baay'eetu nu jala jira. Akkasin hin jaamee macarrasha irratti waan kennallee dhiqqoo keessa bubbuusnee hin haasofna waan irra jirruuf yookaan maal akka hojjetaa jirrullee yookaan waan karoorsitanii milkeessitanillee mee jala koomentii jalatti naaf kaaya hin beeku. Ijoolleen baay'een hin jirtan cincimtuun ijoolleen mana arabaa dhuftanii biyya arabaa dhuftanii haadha teessan mana citaa irraa gara qorqoorroo afii keessanii mana kaaree bittanii mana ijaarrattanii ililgootanii bakka dinqisii bakka jireenya bareedduu jiraatan akkasumatti immoo namni as dhuftanii yookaan immoo alallee hubaatan manuma ijaazaa teettanii deebi'ee yookaan maallaqa keessan buuta galchitanitti uffatuma irratti yookaan uffata yookaan gaman ergitan gamas ergitanii balleessitanillee hin jirtanii kana sammuu keessan hojjechiisaa gizee keessan balleessaa jirtan malee wanni miti burgaalte hiriyyaan ta'e akkas gootee waan agartu hiriyyaan ta'e tabiyyaa wajjin bara tokko baatee akkana jijjiiramtee agartu ati immoo waan jijjiiramin waan argin kun dhiqqina sammuu namatti fida jechuudha. Maaliif bakka nama jechuun yoo biyyaa baanu fakkeenyaaf ammaan yoo biyyaa ba'u jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf baay'ee biyya arabaan fedhu hoo dhugaa dubbadhe jechuudha. Baay'ee tokko hin fedhu bakka biyyuma hojjedhe jijjiirama karoorri kana bakka kaqabu malee biyya arabaa dhufee hojjedhe akkasii kan talee balu akka maali jeen beeku geen woonni tokko laaltan isin gilte silkii ilillee kana qabattee deemtu oo deebisee uffata kana faashinii kana shaanxaa lama shaanxaa sadii naafoo billiq yoo deemuu maal abbaafi yoo deemee hojjedhe maaliin maal rakkoo qaba isaanuun hojjetanii keessi kiyyammoo laa zaara atasitti fi galtee jechuun hin beeka sarraatiin jennan waan biyyatti beekuuf ነፃነቴ የማለፍ አፍሲሰ ይላ ነፃነቴ ያለ ዳቡ ቢያንስ ጽኒነዴ ወጋለ ማለ ወጋ ሰዲለ ሰኒ ኦሎጀቶ ወደንደ ፍሬ ዋን ፍሬ ቀብቶ ኮምንሱ ከሮርፈቱላ በርግጥ ሙልስተውና እንጀተን ፐርሰንት ዲበከሳ ፐርሰንት ሻንተው ማሚያፋካው ሻንተማን አከቢ አረባ ቱሬ waan gurguddoo waan mul'isuu danda'u hinqifaate garuu
baay'ee tokko takkala sirrii qaatutuun fataa jettee waan baay'ee keessa darbitee bootaa kana geettee hadhattee homaan jette af jijjiiraa waan kiyya tokko waan kiyya jedhu tokko waan bakka sammuu kiyya kanatti akkas jedha himaa sinillee waan kiyya jedhee qabadhu tokko qabachuu qaba eenyuuf jecha af godda'e haga dhaatiitti eenyu jecha booyi. Fakkeenyaaf ijoolleen baay'ee wanna fi gootirra irra darbillee hoo isinitti hime jechuudha. Imoon seenaa nama hunda wal dhabna edaa ani nama hin qabu edaa ani nama akkas hin ta'u. እናትዬ namni waan jiraatiin gammade sirriitti ilil jedhe rabbiifoo barri kee cufadhu ina akka barbaaddettoo barbaadde sarballee banadhoo barbaaddoonni feetillee ta'e fataa jedhe dhiqadhuu miliqqee dhiitiin maali sun abba shannansiisaatti sammuu kee fataa godhaa jirta sii galte garuu ilma namaa wajjin yoo teettee hookaa waliin buuta'oo aartisan wajjin maal jettaa hookaa silkii sii dabalanii waa sitti mani hin aartaa abdagattaa wanna aarii sirraa dabarsu tokko deemteetii wanna tokko tiiktook irra dhattee tiiktook irra laata garuu woo namni si dhiisee deema. Namni si dhiisee deemu sun guyyaa biraa immoo deebi'ee luka kee jalatti kufee si kadhatu isaan oolu. Waan isin kadhatin illee ati aftaateetiin eenyuma ol aftaatee afitti amanteetiin jiraatte taanaan eenyumatu giiftii dhiyeessin jedha. Garuu qaanii kufte jechuudha. Kuftee abbaan suksuu kuffisee inni akkati kuftuuf akka tachiin kaaneef achi keessa gisirkutee si biraa deemame waa achitti kuftee ka argamtu innillee ililkinaan kaleessa hin jenne jedha. Sigalee kanaaf sii hiikee jedha bosiduu ballee hoo ta'e jechuudha hooti daarillee ka ta'u ka fiqiranyallee yoo ta'u kanaaf dhiisee bara hin rabbaatu barsiin jedha rabba'uu keessan taataarii ta'eetiin itti agarsiisi sigalaami sirritti jechuudha sirritti jabaattee hojjettee wanna kamiinuu haa ta'u xankaarraa taate ka duraan isa biratti yookaan wanna tokko tokkoon af hin qabne shaashaaltee wanna hundaan sammuu kee kana fataa gootee jechuudha. Fataa bakka qabaachuullee baadhu naate zinnitti afirra wanna sii ta'e tokkoon zinnixiin keessun immoo waan si godhuu hin ta'in sii galtee miti noolaazim biraandii dhattee biraandii uffata bituu noolaazim meekaappii noolaazim mataa dhaachuu laa keessa kee sammuu kee kana fataa hoogoota fataa jette kanas allaqe waan qabdu miicadhu bittinne jedhe akkasiin jedha asuma irratti immoo yoo maasha Allah alee deemeeyyuu yaadaanii akkasii wanna kamirrattuu cimaa isin jechuu barbaada yaa obboleeyyan tiyya qaqqaalii nun anallee du'aa hinaa godha baga rabbiin cinqiisan keessa si baasee yookaan taarika guyyaa wayii akka ajaa'ibaa kanatti taa'ee viidiyoo addaatitti isin hojjedhee yookaan nama kaleessa na godda'e jedheen san galateeffataa wallaahi galateeffataa ani gisee sanitti waan na godda'an si'a ginnan goddaanii wallaahi akka anjabaadhu. Amma seewwanni jechuun mismaarii tokko hoo garuu kuttu inni iyyitee hoo itti qabsiifte immoo waan san qabsiifteetiin xaba gootee qabdee miti akkuma manaan ijaarruman kun namoon bareedu qorqoorroon garuu yoo iyyiti mismaariin jechuun waan namichi sun garuu kutee jabeessee xankarra godhee waan san qabsiisee namni akkasumatti immoo qanii san si gatee yookaan immoo si boochise sun akka ati jabaattu si taasisa nama beektuu taate taanaan. Beektuu taanaan akka jabaatu si taasisa. Qanii beekteetiin keessa kee sitti himu jechuu deebitee ani kana boochise suni hadha na jabeesseedha. Na jabeessuuf akkas na godhee dhiyootii kee keessa akka akkasiin na boochise sun jetta. Hin ajaa'ibamta deebite kana na boochise gisee sanani oolumsiyaa tiyyaan barbaadu afajjiisa fa'a namni jedhu hookaa hin jiraatu dandeenya. Ani akkas jettee yoonaan jettan sirratti dagaaggamee gisee baay'ee jedhee jira. Dhiyootii matanaan barbaadu jiraachuu hin barbaadu. Amata akkanaa jiraachuu barbaadu hin jirtu sin nama hin qabu maal ta'e jedha duraan no baga hin qabaatiin ashuu nama naan taane narraa deeme waan ta'eef ashuu jedhama sin galta sa'aatii ammaa kanatti ashuu nama naan taane ammallee rabbi mulluqqa nurraa haa godhu keessattuu ijoollee biyya arabaa nama boochisu jechuudha boo'ichi isaan waa agarsiisu jedhu bicha milkoofne wajjannee isaanii ol taane argamu yaadu. Isinin jedha madaan kiyya madaa keessanii keessa kiyyan beektan keessa keessan hin beekat akka takkaan jechuun ol beekna waan ta'eef wanna akkami beektaa waan jettan waan keessa oolu waan ol beennuuf lubbiyyee sii jalaani wanna keessa oolu waan ol beennuuf guyyaa kana keessatti taarikhni itti dabarsaa ooltu waan meeqa wallaa intalli tun amma fakkeenyaaf suudii deemte suudii sanuu lukaan deemte bargit hin jiran. Dhiirri tokko jira dhiirri goobasiin bakka wanni isin yaaddu san karoora hojii yaada san milkeessee ka'ee jechuudha. Achi immoo qanii asas deemte irraa kan mana caatitti mana dhugiitiitti galullee ni jira dubartii olii qayyarullee ni jira. Kun amma isaan giseessa wanta kan qabanii inni barumsa barataa isiin immoo biyya arabaa lukaan dhuftee suudii yaada kaasuudii lukaan dhufu bichaan beekuma yaaduu sodaadhaanii baay'ee chaalenjii qaban fakkaata.
Garuu hadha galanii haadha ilma tokkoo taate akkana fataa jedhanii deebistee isillee mana afii keessatti utuu fi kana karoora utuu fi kan istu fidee jechuudha. Akka yaadutti jechuudha. Garuu dhageeffannee bootisanii garuu hadha hoo hojjetanii qanii duraa hoo wanni hojjetan itti wallaalanii waan godhan wallaalanii manni kiyya istaadiyoomii fakkaataa hiqaa bitee jira jechuudha. Kaameraa biyaansi meeqa qaban isaan maalitti fiigan sammuu ofii kanatti yeroo ta'e maal hojjannaa yeroo hin fiigin hiqatti fiigan maal hojjannaa amma karoorsa silkii harkaa qabdu kan sirriitti fayyadaminnaati sirriitti jechuudha. Akkasii obboleeyyan ta'e qaqqaalii baay'ee isinitti dheeressee jiralleedha. Walitti dachaan wajjumaan jirra. Oluma jabeessaa deemna hin beekaa ijoolleen biyya Arabaa baay'ee naqqee goobasiiwwan ni jirtanii akkuma jirtan sanitti immoo ana koomintii jala jabaadhuu boota guddoos arguu barbaannaa naan jedha anillee hookaa miidiyaa kanarra wanni ba'eef sanuma barbaadu nama ciccimaa argachuu